Amma waan isiin taate ghiibaa ni beeytanii. قالوا الله ورسوله أعلم. Rabbi rasuultu beeka malee nun beeynu. قال Jee bar. ذكرك أخاك بما يكره. Obboleessa kee waan inni hin feeneen dubbatuudha. قيل Jaamee bar. أرأيت إن كان في أخي. Obboleessi kiyya yoo qabaate hoo. ما أقول. Hamaan hamadhuu waan hin jiru sun. قال إن كان فيه ما تقول. Waan ati jettuun obboleessi kee yoo qabaate. فقد اغتبته. Faqad ightabtahu hamatte waan inni qabu. وإن لم يكن فيه ما تقول. Waan ati jettuun kana yoo hin qabaatin hoo. فقد باهته. Bahattahu hama kijibaa isarra keeyse. رواه مسلم. Waan inni qabu taatu waan inni hin qabne taatu haaraami hamtu namaatiin dubbatun. Yoo waan inni qabu taate ghiibaa jedhan yookiin ammoo buhutaana jedhaniin. Eh? Irra ture. Naaya. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال Rasuuliin ni jee. إذا أصبح ابن آدم. Oguu bariifate ilmi namaa. فإن الأعضاء كلها. فإن الأعداء كلها humnuti hundi. تكفر اللسان. Arraba jala bulti isaafiif qaqqabdee jala bulti. تقول. Kunoo humniti ni jetti. اتق الله فينا. Aboo nuujii rabbi sodaadhu nuujii rabbi sodaadhu. فإنما نحن بك. Nu فإنما نحن مؤاخذون بك. Nu sii jecha qixaaxamna sii jecha qabamna numaajii rabbi sodaadhu yaa arraba kanana. فإن استقمت استقمنا. فإن استقمت yoo ati diriirte shari'aarra yoo diriirte nullee ni diriirra. وإن اعوججت اعوججنا. Yoo ati jallatte ni jallannaati rabbi sodaadhu jedhaniin. Yaa hadiisu daliila alaa anna sulxaana al-aadaa'i jechu. Daanyaan qaamaa arrabaa jechu. Ogguu kaan ammoo daanyaan qaamaa qalbiidha. فإن صلح صلح الجسد كله وإن فسد فسد الجسد كله. دوبا كجن اللسان نائب عن القلب. Arrabni qalbii irraa bakka bu'a. Daanyaan guddaan qalbiidha. Arrabni bakka bu'aadha. Waanuma qalbii yaadde laal ijji milla. Waanuma qalbii milladhu jette. Waanuma dhagaye jette jechuudha. Nuti si jecha qixaaxamna ati diriirtu ni diriirra ati jallattu ni jallannaa nuujii rabbi sodaadhu jedhanii. Hogguu sun maal namaa hanna arrabaa daanyaa qaamaati jechuudha. Duuba akka jennuuni فإن اللسان نائب عن القلب jennaani. آية. رواه الترمذي. Tirmiziina. معنى تكفر اللسان. تكفر اللسان jechuun تخضع. أي تذل. أي تظل. أي تذل. Inni gaa jala bulti. وتخضع. Jala bulti. وعن معاذ رضي الله عنه قال. Mu'aaz maal jedha? قلت يا رسول الله. Nin jee yaa ergaa Rabbi. أخبرني بعمل يدخلني الجنة. Dalagaa darajaa jannataa na naqu. ويبعدني عن النار. Ibiddarraa kana fageessu naa odeessime. قال Jee. لقد سألت عن عظيم. Amrii gurguddaa tokko gaafatte. وإنه ليسير على من يسره الله. Nama Rabbiin laaffiseefiif laafaadha. تعبد الله. تعبد الله rabbi gabbarte ibaadaadha jechuun اسم جامع لكل ما يحبه الله ويرضاه من الأقوال والأفعال الظاهرة والباطنة يعني rabbi gabbarta. لا تشرك به شيئا. Waa takkallee cinaan qabdu. وتقيم الصلاة. Salaata dhaabdee walit dhaabda. وتؤتي الزكاة. Zakkaa waajibaa sunnaa kennatta. وتصوم رمضان. Ramadaana soommanta. وتحج البيت. Muudana beeytii goota. إن استطعت إليه سبيلا. Sinqiidhaan yoo dandeeyse. ثم قال Jeemmas. ألا أدلك. Sin qajeelchuu boo. على أبواب الخير. على أبواب الخير على أنواع الخير. Waan khayrii ta'e irra sin qajeelchu. الصوم جنة. Soommanni gaacheena. والصدقة تطفئ الخطيئة. Ibiddarraa gaacheena ammoo wasadaqaan tuni dili namarraa dhaamsiti dili namarraa hayti. كما يطفئ الماء النار. Akka bishaan ibidda dhaamsanit dilii namarraa hayti. وصلاة الرجل Sadaffaan salaata gurbaan sagadu. من جوف الليل Walakkaa halkanii ka'ee ja'a. ثم تلا Qara'ee ja'a. تتجافى جنوبهم Sahaabaan nabii warra cinaachi isaanii fagaataadhaa bulani. عن المضاجع Hirriiba irraa ja'a. حتى بلغ Hamma ga'uttichi oofe kaabiin. يعلمون Jazaa waan dalagatanii ni arkatan. ثم قال Jee. ألا أخبرك برأس الأمر Biraasil amri jechuun mataa diinsiin odeessu. وعموده Utubaa diinoon odeessu. وذروة سنامه Gararree dalluu diin hin odeessu. قلت بلى يا رسول الله Ee odeessi yaa ergaa Rabbi. قال رأس الأمر Raasul amri immoo mataan diin. الإسلام Islaaminaadha. وعموده الصلاة Utubaan diin ammoo salaata. وذروة سنامه Gararreen dalluu diin. الجهاد Qabsaa'uudha bazul jaadi fi qitaalil kuffaari awil bughaati awil nafsi. ثم قال Jee. ألا أخبرك بملاك ذلك كله Waan kana hunda walitti qabatu siin odeessu. قلت بلى يا رسول الله Na odeessuun dhabin ergaa Rabbi. فأخذ بلسانه Arraba isaa qabee summa fakkahaa arraba gadhiise. قال كف عليك هذا Arraba kana qabuun dhorkuun sirratti haa jiraatu. قلت يا رسول الله Ni jenne yaa ergaa Rabbi. وإنا لمؤاخذون Nuti ni qabamnaasa. بما نتكلم به Waan dubbanneef ni qabamna. فقال ثكلتك أمك Haatee si haa dhabduu kalimatun jaariyatun alaa aadati lisaani al-arabi. Laa yuriiduuna bihaa haqiiqata allaani. Aboo si haa oosu haatee si haa dhabdu. وهل يكب الناس Nama ni gombisa. في النار Ibidda keessatti على وجوههم fuula isaaniitiin. إلا حسائد ألسنتهم Oomishama arraba isaanii malee waan arrabni oomishte malee. وقال حديث حسن صحيح Hasanii si sahihaasi. وقد سبق شرحه Bayaanni siifi dabre. وعن أبي بكرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم Rasuuliin قال في خطبته يوم النحر guyyaa iidaa gorsa isaa keessan ni jee. بمنى Minatti في حجة الوداع hajjii dhaammannaa ta'isii booda hajjiin godhin takkittuma suni. إن دماءكم Dhiiga wal dhangalaasuun keessan. وأموالكم Horii keessan walirraa saamuun. وأعراضكم Naamusa keessan wal cabsuun almahallu alladhii yumdahu min annaasi oo yudhammu ja'an. حرام عليكم Isin irratti haraami. حرمة يومكم هذا Haraaminaa akka guyyaa iidaa kana. في شهركم هذا Haraaminaa akka baatii zulijjaa kana. في بلدكم هذا Haraaminaa akka laga makkaa kana. ألا هل بلغت Yaa Rabbiin geessine ummatatti. متفق عليه Muttafaqun alayhi. وعن عائشة رضي الله عنها قالت Aishaan maal jetti? قلت للنبي صلى الله عليه وسلم Rasuulaaniin jee. حسبك من سفية كذا وكذا Safiyyaan gabaabduu siif geesse ataanii qasiiratan. قال بعض الرواة Garii warra hadiisaa ni jaan. تعني قصيرة Safiyyaa gabaabduu siif geesse maal jetta? فقال Jee. لقد قلت كلمة Laqad qulti intalatini jette kalimatan dubbiidha jette law muzijat. لو مزجت Bimaa'il bahri bishaan baaritte doolaa qabte. لمزجته Talaghayyaratu tajijjiirtu jaa. قالت Jette. وحكيت له إنسانا Ilma namaa tokkoon akkeessee fi abaloo oggu deemu barkun hokkana jajja'aa hin jee. فقال ما أحب Maa uhibbu waan jaaladhu jee nabiin. أني حكيت إنسانا Ilma namaa akkeessuun fedhu. وأن لي كذا وكذا Haalaan ani akkaan itti deemu tokko numa qabuun ka. Namu akka itti deemu tokko qaba. Tan namaa akkeessuun fedhu jechuudha. وقال حديث حسن صحيح Hasanii fi sahiha. ومعنى Hasanii fi sahih maaliif walitti qabe musannifeen? Tirmiziin. لعلة ثلاثة Illaa waa sadiitiif ji. Sadeen. حسن باعتبار الذي حسن باعتبار إسناد صحيح باعتبار إسناد آخر. حسن باعتبار اللفظ صحيح باعتبار الإسناد. أو كأن في الإسناد شك كأنه قال حسن أو صحيح. آية. ومعنى مزجته مزجته جتون غيرته. خالطته. خالطته. Oggutti laaqamte. مخالطة يتغير بها. Laaqamuu takka keeysiidhaan jijjiiramu. طعمه. Dhamdhammiin. أو ريحه. Shurufkaan. لشدة نتنها. Jabeenya ajaa isaatii jecha. وقبحها. Fokkina isiitii jecha. وهذا من أبلغ الزواجر. Kun immoo hongagayaa dhoorkaati. عن الغيبة. Nama hamachuurraa ja'a. قال الله تعالى. Ol tahaan maal ja'a? وما ينطق عن الهوى. Nabi Muhammad fedhii irraa hin dubbatu. إن هو إلا وحي يوحى. Wanni inni dubbatu immoo beeksisa Rabbi irraa beeksifame malee hin taane. وعن أنس رضي الله عنه قال. Je'ee bar. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasuuliin ni je'e. لما عرج بي. Oggunaan korame. مررت. Marartuniin dhufe. بقوم لهم أظفار. Ummata tokko haqeensa qaburraan dhufe. من نحاس. Min nuhaasin sibiilarraa ja'a. يخمشون وجوههم. Fuula isaanii kayf hotteeysee quncee birraa kaasu. وصدورهم. Qoma isaaniitiisi. فقلت. Niin jee. من هؤلاء يا جبريل؟ Eenyu ummanni kuni badii balleeysaan isaanii hoo maali warri kana if kotteeysu kuni? قال. Jee. هؤلاء الذين يأكلون لحوم الناس. Jarri kun warra foon namaa nyaatu warra nama hamatu. ويقعون في أعراضهم. Naamusa namaa kan nama xiqqeeysee nama cabsu hamaani ja'a. رواه أبو داود. Daawuudii odeeyse. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasuuliin. قال. Jee. كل المسلم على المسلم حرام. Islaamni islaama irratti haraami. دمه. Dhiiga dhangalaasuun. وعرضه. Naamusa isaa cabsuun. وماله. Horii isaa saamuun. رواه مسلم. Muslimii bar. باب تحريم سماع الغيبة. Samaa'i jechuun hama namaa dhaggeeffatuun haraam ta'uu baaba. وأمر من سمع. Wa amri man sami'a nama dhaggeeffate ajajuufi baaba. غيبة محرمة. Hama haaraam. يردها. Disii gaatole deebisutti jaa. والإنكار على قائلها. Nama hama sun dubbatu irratti diduu jaa. فإن عجز. Fa in ajaza yoo dadhabe. أو لم يقبل منه. Takkaahuu harraan qeebalee namichi ta'e. فارق ذلك المجلس. Bakka sanii deemuufi baaba. إن أمكنه. Yoo deemuun maleefi. قال الله تعالى. Ol tahaan ni jaa. وإذا سمعوا اللغو. وإذا سمعوا ogguu dhagayan sahaabaan nabii allagwaan dubbii faayidaan qabne hama namaa faa tapha faa ogguu dhagayan. أعرضوا عنه. Irraa garagalan jaa. وقال تعالى. Ammaas ni jaa. والذين هم عن اللغو معرضون. Sahaabaan nabii warra immoo taphaa bishaanirraa garagalu jaa. وقال تعالى. Ammaas ni jaa. إن السمع والبصر والفؤاد. Dhaga harkaa dhagaytii fi onneen. كل أولئك كان عنه مسؤولا. Kulliin jara kanaatu abbaan irraa gaafatamaadha. وقال تعالى. Ammaas Rabbiin ni jee. وإذا رأيت الذين يخوضون. Hoggaan agarte yaa ilma namaa warreen aayaata Rabbii qishnaa taphaanitti seenu. في آياتنا. Aayaata Rabbiitti taphaa qishnaan kan seenu. فأعرض عنهم. Irraa garagali biran taa'ini. حتى يخوضوا في حديث غيره. Haasawa biraatti amma seenanii wajjin taa'inii deem bira. وإما ينسينك الشيطان. Shayxaanni garagaluu deemuu si yoo si irraanfachiise. فلا تقعد. Ba'da dhikraa eega yaadattee bakka quraanatti arrabsan hin taa'in. مع القوم الظالمين. Qommii kaafiraa wajjin taa'in quraana arrabsuun kufrummaa. عن أبي ذر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم. Maal jaa? قال. Jee. من رد عن عرض أخيه. Namni deebise naamusa obboleessaa irraa hama ka deebise. رد الله عن وجهه النار. Fuula isaa irraa ibidda guyyaa qiyaamaa ni deebisa. رواه الترمذي. Tirmiziidhaa bar. حديث حسن. Akkana. وعن عتبان بن مالك رضي الله عنه في حديثه الطويل. Hadiisa isaa dheeraa keessattiin odeessa. المشهور Beekamaa kan ta'e. الذي تقدم في باب الرجاء. Baaba kajeellaa akkasii dabre. قال Jee. قام النبي صلى الله عليه وسلم Rasuuliin ni ka'e. يصلي Salaataaf ka'e. فقال Jee. أين مالك بن دخشم؟ Maalik ilmi Duqshim Duqeeshiniin eessa jira? فقال رجل Gurbaan tokko akka je. ذلك منافق Maalikiin sun bar munaafiqaa fakkaatee bulaa. لا يحب الله ولا رسوله. Rabbi rasuulin jaalatu tanaafi bakkaati jirtu kanan dhufin. فقال النبي صلى الله عليه وسلم Rasuuliin akka je. لا تقل ذلك. Hin jiin aboo dubbii akkanaa hin jiin. ألا تراه؟ Alaa taraahu Maalik sun hin gartu. قد قال Qad qaala laa ilaaha illallaahi hajee ta'uu hin gartu. يريد بذلك وجه الله. Fuula Rabbii barbaaduudhaaf jecha. وإن الله قد حرم على النار Rabbiin ibidda irratti haaraam godhe. من قال لا إله إلا الله Gabbaramaan haqaa Rabbi malee hin jiruu nama jee. يبتغي بذلك وجه الله. Fuula Rabbii sawaaba barbaaduuf kan jee. متفق عليه. Muttafaqun alayhi. وعن عتبان بكسر العين. Itbaan ammoo ciinii jala dhooyta. على المشهور. على المشهور من عند اللغات. وحكي ضمها. Ammoo utbaanii ni jetta. وبعدها تاء. Ta'iin ka jiru. مثناة. Ka qabxii lamaa. من فوق. Min fawqa gubbaa ja'a. ثم باء موحدة. Bayin qabxii takkaa min taatu. والدخشم. Duqshumiin. بدم الدال. Qaraatee. وإسكان الخاء. وضم الشين المعجمتين. Lachuu qabxii qaban. وعن كعب بن مالك رضي الله عنه في حديثه الطويل. Hadiisa isaa dheeraa san keeysatti. في قصة توبته. Ammoollee oduu toobbaa isaa keeysatti. وقد سبق في باب التوبة. Baaba toobbaan ni dabre maali arrabni babaabtu booti. Sii bar. Kaymeechi gad dhaqinarra. Kahiiqi. Waan qara'uun qabu bar. Tigan nam tokko dura hin taa'in. Haaya. وقد سبق في باب التوبة. Baaba toobbaa keessa sii dabre. قال Jee قال bar. النبي صلى الله عليه وسلم. Waan ati waan hin jiru jettu ammaan dhaga'u dhaabbadhu haa maali? Maal jette amma? قال النبي صلى الله عليه وسلم. Rasuuliin ni jee. وهو جالس في القوم. Isaa ummata keessa taa'u jee. بتبوك. Tabuuk bakka jaan. ما فعل كعب بن مالك؟ Kaan maali jira maaltu isa hambise boo qabsoorra. فقال رجل من بني سلمة. Gurbaa tokko jee warra Banii Salimaarra. يا رسول الله. Yaa ergaa Rabbi. حبسه برداه. Martoo isaa lamaanii isa hambise jechuun kibrii fi ajaa'ibuu hambise. والنذر في عطفيه. Ixifee hijii. عطفيه. Miligaa isaa lamaan eeguudhaa isa hambise. فقال له معاذ بن جبل. Mu'aadh ibnu Jabal ni je'eeni. بئس ما قلت. Wanni ati jette waan maate. والله يا رسول الله. Yaa ergaa Rabbi. ما علمنا عليه إلا خيرا. Khayrii malee hin beeyne bar. فسكت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasuuliin cal jeemmoo taqriiran liinkaari Mu'aadhin jaa. متفق عليه. Taqriiran liinkaari Mu'aadhin achi boohunnoo jaa. سبحان الله.